nikkaa kunoo mataa piipii kan akka Abiyyi fa'aa irratti xiyyeeffannoo godhuu qabnaa. Ajandaa isaan nuuf kaa'an kana ummanni keenya bal'aan warri fayyaaleeyyiin mootummaa kana hin hubatin akka hubatan godhuudhaaf ajandaa godhanna jechuudha. Bu'aan nuti ajandaa isaan kaa'an irraa argannu ummanni keenya akka hubatu. Mootummaan kun mootummaa qilleensa, si ajjeesaa, si ukkaamsaa, si deegsaa, si saamaa, lafa kee gurgurachaa, biyyaa si baasaa. Mootummaa amma dura dhufee darbaa kan sirraan hin ga'in hunda sirratti raawwataa. Deebi'ee ammoo ani mootummaa keeti kunoo akkanan sii godha baadiyyaa keessas bakka akkana. Kanaaf ummanni keenya ummata bira darbee namoonni dammaqinsa hin qabne hubannoon isaa siyaasaa kanarratti gahaan ta'in waa hubanne jedhan akka waan kanarratti xiyyeeffannoo godhan. Akka hamleen isaanii tuqu warra deeggartoota qabsoo bilisummaa Oromoo ta'an taasisuufi jechuudha. Kun immoo namoota kichina qaban hedduu miidhuu danda'a. Kanaaf nuti hoo mootummichi filannoo kanarrattis lafti nagaan hin jiru. Lafti ati filachuudhaaf deemtu meerree nagaanoo Finfinnee keessa malee hin jiru. Finfinnee keessaayyuu namni of bir'ataa jiraataa jira. Kanaafuu lafti ati nagaadha jettu meerree. Kanaaf filannoon duratti nagaa buusuu qabdaa jedhanii sabboontoota hayyootaa fi qabsaa'onni dhugaa yeroo waan kanarratti xiyyeeffannoo godhanii dubbatan ni ture jechuudha. Kana gar dabarsuuf kunoo anuu deemeetiin dhufee maaltu jiraa bakka akkanaa baadiyyaa mootummaan amma dura dhaqee hin beekne hunda dhaqeetan dhufaa jiraa. Kanaafuyyuu nagaan isin hin jiru jettan ni jiraa. Isinumatu nagaan hin jiru jechaa jira jedhee ummataaf ajandaa baasuuf meerra yooti jetteen kunoo achi dhaqeen dhufneedha. Kun ajandaa jijjiirsisuu namni xiyyeeffannoo itti xiyyeeffatee deemaa jiru sanirraa gar dabarsuudha. Addunyaa kanarratti wanni hanga yeroodhaa qaalii hin jiru. Yeroo keenya akka nuti waa'ee isaanii irratti gubnu nu taasisuudhaafi jechuudha. Isa kanammoo irraan dubbannu jechuufi miti. Irra dubbachuun namoota hubachiisuun kanumaan wal qabatee gara fuulduraatiifis wanni akkanaa inni ajandaadha jedhee qopheeffatu ajandaa isa har'aa kanarrattis gadi finnee waan fakkaattuu kanaa fi kanneen kana fakkaatan baay'eesaa gara fuulduraatiifillee hamma gaafa kufee biyyee nyaatuutti inuma uumaa. Kanaaf nuti dammaqnee koomeerra teenyee eeggachuu qabna. Ummata keenya hubachiisuu qabna. Naannoo jirrutti waan gubbaarra mataan piipii fakkeessii inni raawwate kana kan fashaleessu hojii karaa milishaan kaadireen ganda keessatti aanaa keessatti lafa jiran keessatti gochaa jiran saaxiluun eeruu karaa waraana bilisummaa Oromootiif kennuun hojii jajjabduu irratti hojjechuudhaaf hojii ummata keenya bal'aa deeggartoota warra hin hubannes hubachiisuudhaan irratti hojjechuu qabnuudha jechuudha. Kanaafi mootummaa keenya jedhee namoonni waan kana gochaa jirullee akka inni mootummaa isaanii hin ta'in mootummaa ummata kamiifuu bakka hin bu'in kan ummata Oromoo dhiisiiti. Mootummaa ta'ullee akka hin dandeenye nama hattuu shiftaa wal ijaaree diinagdee bara wayyaanee saaman jiraachisiifachuudhaaf warra godhu malee warra ulaagaa mootummaa guutee wabii mootummaa ta'uu danda'u akka hin taane ummata keenya gadi fageenyaan ibsuudha jechuudha. Wanni kun bara dheeraa dura bara wayyaanee waa saaman yoo xumura irratti qabsoon bilisummaa Oromoo nu injifatti taate akka warri haqaa warri biyyaaf yaadu abbaallee calloo lafa kana ummata kanaaf hin bilisoomsine mootummaan ummataa akka hin jaaramne yeroo dheeraa namoonni akka Abiyyii fi fakkaattoonni isaa Shimallisiin dabalatee shira kanarratti leenjifamaa turanidha jechuudha. Ammas sanuma kana ta'uu ummanni keenya qorqalbii ummata keenyaa qabsoo bara dheeraa karaa ABO'tiin geggeeffamaa ture jechuudha.
karaa ABO'tiin hojjetamaa ture hundayyuu sanirra dhaabbatanii qalbii uummataa fudhachuun qabsoon bilisummaa Oromoo galma geesseerti. Warra kaleessas bara wayyaaneetis qabsoon bilisummaan kanumaa bilisummaan isin barbaaddan maaltu jira? Wee ABO'rra wayyaanee isinii wayyaa warra jedhaa ture jechuudha. Namoonni kuni haarayatti hin dhalanne akkamitti yaada kana jechaa har'a ajandaa garaagaraa namoota yoo isaan warqee kanarra deemii gabaa bu'ii gali jedhan meerkurii waan warqee caalu sirraa fudhataa jiranii amanuu qabda jechuudha. Waan xixiqqoodhaan si sobuun haa dhaabbatu. Kana guduunfaa itti godhuun ammaa faarsee bulaanis kana hubachuudha qabaa. Faarsee buluu mindaa gaafa waa dhufe ajandaan dhufe faarsituun qoonqoon ati nyaattee umurii kan kee dheeressitu hin jiru. Kanaafuu waan kee funyaan muranii afaan si kahan irraa baatee gara qabsoo bilisummaa Oromoo dhuftee ummata kee kana akka inni boqatu gochuun murteessaadha jennaan jechuudha. Kanaafi ajandaan Abiyyi deddeemuuf kana biyya alaas kan dhaqaa jiruuf waanuma kanaan haasawni isaa akkatti wal dhaawaa laala. Al tokko konsulaa warra Iraan dhaqeeti sheekota ergee miidhamtaniirtanii. Kanaafiyyuu jaarsi kun du'uun muslima irratti xiyyeeffachuudhaaf waan adda addaa jedhee achi erga haasawee booda deebisee warra UAE dhaqee ammas tarkaanfiin suni biyya jaarsichaa san irratti tarkaanfiin sin fudhattan deeggaramaadha haqa qabeessaa jechuudha jechuudha. Mee mootummaa kana laali jechuudha. Mootummaa waliin dhawaa mootummaa ejjennoo hin qabne qilleensa jechuudha. Kanaaf mootummaan qilleensi kun ummata bal'aa hangana ga'u bakka bu'uus hin danda'u. Kanaaf yeroodhaan jala buunee guduunfaatti godhuun qabsoo bilisummaa Oromoo ABO'dhaan hoogganamu ilkee keenya ciniinnannee itti jabaannee fonqolchuu qofaani mootummaa qilleensa kanarraa mootummaa ummataa ijaarrachuu dandeenyaan isiniin jedhaa. Galatoomaa waan na dhaggeeffataniif dogoggora jiruufis na of kolchaa.